Akkam jirtan kabajamtoota aadaa wantoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduu idilee isinitti himaa sirraa sabaatiin. Oduun keenya jalqabaa dararraa dubartoota Oromoo irraa gahaa jiru irratti xiyyeeffatam. Shamarran Oromoo Oromiyaa bakkoota adda addaa irraa humnoota tikaa murna balsagannaatiin qabamanii sabbata mana hidhaa daalatti jedhamu keessatti dararamaati jirum. Dubartoota hedduu hidhaman keessaa urjii Alamaayyoo kuulanii bargeem sabboontuu Aliyyii fi Liidiyaa barraa yeroo dheeraaf yakka tokko malee mana hidhaa keessatti reebicha poolisootaatiin miidhamuun wal'aansarraa uqquramaniiti jirum. Gabaasa dabalataa Muhammad Faantaaletu qindeessan. Shamarran Oromoo Oromiyaa bakkoota adda addaarraa humnoota tikaa murna bilxiginnaatiin qabaman Finfinneetti kan argamu mana hidhaa daalatti jedhamu keessatti dararamaa jiru. Hidhamtoota hedduu keessaa urjii Alamaayyoo kuulanii bargee sabboontuu Aliyyii fi Liidiyaa abarraa yeroo dheeraaf yakka tokko malee mana hidhaa keessatti reebicha poolisootaatiin miidhaman wal'aansarraa uggudamanii jiru. Shamarran kunneen miidhaa qorqalbii fi qaamaa isaanirra gaheen rakkoo fayyaa hamaa keessatti akka argamanii fi yaala dhabanii rakkachaa akka jiranis Oromiyaa Miidiyaa Network odeeffateera. Shamarreen urjii Alamaayyoo gurraan dhala 27 bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti magaalaa Burraayyuu Ashawaa Meedaa keessatti akka qabamte oduulee keenya dabraniin gabaasuun keenya ni yaadatama. Erga qabamtee booda kaambii waraanaa galaan keessatti humnoota tikaatiin reebamaa turte. Rifeensi isiirraa haadameera. Reebinsa irratti raawwatameen gadaamessaa keessa dhiitamuun dhibee hamaaf saaxilamtee jirti. Haala hammaataa akkasii keessa osoo jirtu yaala fayyarraa ugguramtee jirti. Shamarreen sabboontuu Aliyyii ammoo kabajuf 24 bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti magaalaa Shashamannee keessatti qabamte mana hidhaa daalattii keessatti haleellaa saala hamaaf saaxilamtee jiraachuu gabaasnee turre. Dhiitichaan poolisaan gararra gaheen dhibee wal fakkaataa shamarree urjii Alamaayyoo mudate dhibee gadaamessaaf saaxilamuun wayitii amma yaalarraa guramuun dararamaa jiraachuu maddeen hidhamtoota kanneen itti dhiheenyaan hordofaa jiran Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Sabboontuu Aliyyii yeroo lama oliif beellama baqaqsanii yaalu hoospitaala Paawuloos geeffamuun kennameef irraa ugguramtee jirti. Beellama birootiin bakka buusuun rakkoo fayyaatiin qormaatamu irratti argamti. Shamarree kuulanii bargee ammoo adoolessa 14 bara 2013 qabamtee hidhamte. Isheenis mana hidhaa daalattii keessatti gudeeddii hamaaf saaxilamte. Yeroo ammaa mana hidhaa daalattii keessatti dararaa hammana hin jedhamne keessummeessu irratti argamti. Liidiyaa Barraas haaluma wal fakkaatu miidhamuun mana hidhaa daalattii keessatti murtii malee hiraarfamaa jirti. Murnee bilxiginnaa gaafa dhiiga Qeerrootiin gara aangotti dhufu mirga dubartoota nan kabachiisa jechuun kakachaa turullee osoo oleen bulin faallaa kakuusaa sarbama mirga dhala namaa gudeeddii fi gochaawwan fokkatoo dubartoota irratti raawwachaa jiraachuu maddeen jabeessanii himu. Kanaaf dhaabbileen mirga dhala namaaf falmanii fi mirga dubartootaatiif dhaabbatan gochaa murni bilxiginnaa shamarran Oromoo kanarratti raawwachaa jiru akka hordofan waamichi dhihaateera. Oduun keenya biraa mootu lola bulchiinsa biyya Ahmadii fi adda bilisummaa uummata Tigraay jidduutti adeemsifamaa jiru lola uummata Itoophiyaa hin fayyadedha jedhan loltoonni raayyaa ittisa biyyaa fi humna addaa naannolee humna ittisa Tigraayiin waraana keessatti booji'aman. Lola lubbuu namaa nyaatee fixe kana irratti uummanni Oromoo hirmaachuu akka hin qabne dhalattoonni Oromoo waraana kana keessatti booji'aman dhaamaniiti jiru. Waraanni waliinii Itoophiyaa lubbuu ilmaan namaa nyaatee fixuun qabeenya biyyaa barbadeessaati jira. Guutuun gabaasa kana itti aanee dhiyaata. Ayirootti dhufne akkaataa kamiin akka dhufne dhaqxanii ji'a sadii leenjii galtanii leenjitaniitiyyuu meeshaa hidhattanii galtu nuun jedheetu kan inni nu fide dhufe. Kan akkitti na fide walgayii aanarra jira jeeti bulchiinsaa nageenyi araddaara qabee aanarra na baate. Waraana ji'oota 11 adeemsaa jiru kanaan lubbuu ilmaan namaa qofa osoo hin taane qabeenyi biyyattiin walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi addunyaa mirgi namoomaa fi seeronni mirgoota ilmaan namaa miidhamaniiti jiru. Bulchiinsi bilisiginnaa hoogganummaa biyya Ahmadiin Itoophiyaa bulchaa jiru waamicha araaraa biyyaalessaa dhaabbileen edal addunyaa fi biyyoota dhihaatiin taasifame simachuu diduun waraanaaf humna biraa oomishaa jira. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa fi humni addaa naannolee humna ittisa Tigraayiin booji'amanii harka mootummaa naannoo Tigraay jiran lubbuun jiraachuu isaanii ragaa viidiyoon deeggarameen maatii isaaniitiif dhaamsa dabarsuu irratti argamu. Waraanni adeemsifamaa jiru waraana lubbuu ilmaan namaa nyaatee fixee fi qabeenya biyyattii barbadeessaa jirudha jechuun loltoonni waraana keessatti booji'amanii maqalitti hidhaman kunneen dubbatu.
Ajajan shantama gammachu ibdesa kutawarana sottomita kofarra boj amon makalitchi arkamam. Gammachu ibdesam oromiya godina buno baddalli ana baddalli gandatu watu kotti lalachu isahimam. Ajajan shantama raya itisabiyyakun warana sirna ango motum maharka kabofim. Addabili summa ummata tigrayi jidduti adem sifamachurun. Lobbon namabai eba da jirtim ane lobbon jiram. Ereyoni ko ammo bai etuna birad umeje chondo batam. Si makanku gemetu di besan jeda ma, kuda orangna sedemi toko fara, maraging kuam seragada, kanaran ada juru amma kena elal sirum kange, motuma kenyaf motuma ora tegra kiseti, loli jira, loli sana mo nawa bayi dumara cuda, kanara kange. An nanor dalun koromia da, koromia godina bunu betdille, ana betdille ganda dua to kothi, akasumas matiko kantatan, ana betdille kanjitan undaf, andune lubur anjira. Ajajan shantama gammachu ibdesam lolle kun ummata oromoos ta'e ummata Itoophiya hundeen fayyadum namoota dhuman ijaan arginem ummanni oromoo lola kana irrattim hirmaachuu hin qabu jedham. Hindoone lubbuun jiram maatiin kiyya hin yaaddeena jechuun ergaa maatii isaaf kan dabarse ammoo miseensa raayyaa ittisa biyyaa fi ajajaa 10 ibsaa saaniyyoo umariim ibsaa saaniyyoo dhalataa Harargee Lixaanaa Daaroo Labootiim. Ilmaan oromoo waraana deemuuf yaada qabdan ana irraa baradham. Miseensa raayyaa ittisa biyyaa taana jettanii hin yaadinam. Nuti kan du'e ol kan jiru gattaane jirram. Waraanaaf jettanii biyya keessan irraa gara adda waraanaa hin deemina jechuun ergaa isaa dargaggoota oromootiif dabarse. Miilachi irraa kan kaasne namni gamanaan deebi'a gamasiin deebi'a naannoo teessaniif hin dandeessanii achirraas ammoo. Orang biasa tinta anak kasih tahu kon ikhlas ini berulang ini dia ni mari bi, ayam pada nama dua kadu all kadu all kajuru gading jira juru mari bi ayam pada dua mari bi anak jiwa seperti macam mana sih, himba susun watak kon ni sini tahun juru warni nafin teh ni sini finta waras berus, wan santef, dam sini ni sini dam wan ibsan arah dulu. Lontong braboj amte motum manano tegrai harka jertum zannabu ferrisa. Lontong braboj amte harka motum manano tegrai jertum zannabu ferrisa jadamtim. Wallo adda warana kobbuti kuta warana kudalam mafair raboj amtim. Lalon ishe oromia matunam zannabun lubbun jirjecun mati fi hiriyot ishi tifnam sadabarsitim. Zannabu ferrisa warana kesa hoggan sigari ninjirum adda warana kobbo yero turretim. Mati kena tinggalu fiyali thay satu rem, karohum ni ada polisi amaram, nama badai galu ajaesam, karagalun amne boj amufdir kamne je condro batim, beriokar. Kedo amaran biyali ke oboi roture, buane mati kena baru galu file mukore ture, minda kena kafranin, inggal la mati kena tenan ajae famunu namni badai galu mina minjer amature. Erga kasirame utubade kende mu akarat itu aji famajru, nui itit isne utu warana kana gafu warani kungka warana kana galir. Yo nui jepne liyali amaran nu ajiesa, yo afne warani bayi umna nu taera, amarari gara igari ninjru. Misensi humna ada polisi orang yang ada orang afarin boja memo, nugo gomsani ada orang atinu nak aje condu batam. Ani kan ini ufe godenai dua babura anai yurayu kan ini seorangnya Malaysia orangnya ti airot ufne akata kami nak kerufne agtani jasa di lenjigal tani lenjitan itu yu meshahit agtani gal tu nun je itu kan ini ufe dek alat ufne bulbula genye je nugaru bisti saji jirathe acce se gara afari tu nurgan gara afari negar ufne bode agne meshafuranne Garasanati waranagal, waran ninjal kabe sana bodde saati gana galgal saati to kokasne angga saati lamat ega waranajal kabe bod sana bodde isne nuit warana fin ufne wante rap imbarba nujenne achide bine garoru miatu fana kenya sana bodde makina nu fidani gara awash bisholla tide bine awash bisholla damu orumiat unci namo terge sana bodde hungnan esat tide bithegal ta garamit tide bithegal urap biya sarbam tinunjere. Anggota tim
fedhi keenya tun taan humnaan nu qabe gara kana tacheesu nu deebise nu fuudhee dhufe sana boodde akka galleen achii baaneen immoo ammas immoo nuyitu milishaa oromiyaati malee waraana keessa galuu hin dandeenyu jennaan dhaqxaniitti dabalamtu eessatti galte jedhee dullaadhaan gara kana tacheesu nu fide gara waraanaatti dabalamne. Lola lubbuu ilmaan namaa nyaatee fixe kana irratti uummanni Oromoo hirmaachuu akka hin qabne dhalattoonni Oromoo waraana kana keessaa booji'aman dhaamaatii jiru. Waraanni waliinii Itoophiyaa lubbuu ilmaan namaa nyaatee fixuun qabeenya biyyaa barbadeessaatii jira. Kan akkitti na fide walgayii aanarra jira jeeti bulchiinsaa nageenyi araddaara qabee aanarra na baase aanaa hoggaan dhufu goodinarra nageessu poolisiin dirqaman. Ani deemuu hin barbaadu osoo hin jiru. Maatii keenyaaf utuu galuu yoo nu qaban nu ajjeesu waan ta'eef jennee utuu teenyu balaa kanarra baay'ee balaa daggaa cimaarra buuneerra. Lola amma godhamaa jiru uummata Oromoofis ta'e uummata Itoophiyaafis lolli kun lola bu'aa hin qabne akka hin taane waan ija keenyaan argine. Ayyaana irreechaa barana haala hawwataa fi adda ta'een irratti hirmaachuuf haal duree barbaachisu hundaa xumurannee jirra jedhan Qeerroon magaalaa Buraayyuu fi Haramaayyaarraa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii laatan. Irreechi bara kana irreecha xiqqiiti. Uummanni Oromoo roga afnanirraa tokkummaa isaatiin irratti hirmaachuu qaba jechuun dhaamaniitii jiru. Na'imaa Umar gabaasa dabalataa qindeessitee jirti. Ayyaana irreechaa baranaa haala hawwataa fi adda ta'een irratti hirmaachuuf haal duree barbaachisu hunda xumurannee jirraa jaani Qeerroon magaalaa Buraayyuu fi Haramaayyaarraa OMNiif yaada laatan. Qeerroowwan kunneen wal gurmeessuun uffata aadaa Oromoo garaagaraa dabalatee tiishartii maxxansiifachuun qophii isaanii xumuranii guyyaa lakkaawwachaa jiraachuu himani. Irreechi bara kanaa irreecha xiiqii waan ta'eef uummanni Oromoo roga afranirraa tokkummaa isaatiin irratti hirmaachuu qaba jechuun dhaamanii jiru. Murni humnaan aangoo dhuunfatee of harkaa qabu aadaa fi duudhaa Oromoo awwaaluun akka uummanni tokkummaa isaatiin wajjin hin hiriirre gochuun waadaa keenya diiguuf jira. Kanaaf uummanni Oromoo kana hayyamoo hin qabu kan dur caalaa tokkummaa isaa cimsee aadaa isaa eeggachuu qabaa kan jiran Qeerroo Buraayyuuti. Itti dabaluun kaadiree fi basaastonni sirnichaa harka lafa jalaatiin irreecha kana danquuf waa baay'ee hojjechaa jiru garuu hin milkaa'uufii jaani. Ayyeeka Qeerroon magaalaa Buraayyuu tiishartii suuraa Haacaaluu Hundeessaatii fi eebbisaa addunyaa Daadhii Galaaniin Qeerroon baay'inaan gurmaa'anii tiishartii hojjisiifatanii qophii jiru hunda xumuranii taa'anii jiru. Egaa haa ta'u malee Qeerroonni fi basaastonni mootummaa mandara keessa deeman oduu eeggurratti kennuu dhiisanii tokkummaa ofii Qeerroon eessumaa gurmeessuu qabaa uummanni Oromoo kana gurratti qabuu dhiise tokkummaa isaatii fi of eeggannoo kan cabsee akka seenu Qeerroon Oromoo wal gurmeessuu qaba iddoo godinaalee adda addaa iddoo jiranitti. Kan Buraayyuu nuti waan jiru qophii jiru hundasaa xumurree teenya jirra. Qeerroon Haramaayyaa irreecha baranaa irratti hirmaachuuf qophii taasisaa jiraachuu himanii shira murni bilchiginnaa akkuma kanaan dura namoota murtaa'eetu hirmaachuu qaba jee xaxaa jiru kana Qeerroo fi qarree dabalatee uummanni Oromoo guutuun harkatti fashaleessuu qabaa jechuun dhaamani. Gareen bilxiginnaa Abiy Ahmadiin durfamu biyyattii keessatti artistii qaalii sabaa ajjeesuun hayyoota sabaa hidhee Qeerroo Oromoo adamsuun ajjeesaa hidhaa ture. Bara dabrirraa kaasee koronaa sababeeffachuun uummata wal hanqisaa jira. Kanaaf biyya keenya irratti abbaa ta'uuf mirga keenya falmachuu qabna. Roga hundaan qabsoo finiinsinee hayyoota keenya baafachuun mirga abbaa biyyummaa gonfachuu qabnas jaanii jiru Qeerroowwan kunneen. Irreechi as deemu jiru kun irreecha gaafa xiiqii hayeroo xiiqii waan ta'eef uummanni Oromoo bakka jiru kaabaa fi kibbaa bahaa fi dhihaa ka'ee irreecha kanarratti hirmaate tokkummaa fi eenyummaa isaa calaqqisiisu. Akkuma beekamu gaa kaabinoonni bilchiginnaa harka lafa jalaatiin irreecha namni hanga murtaa'e qofaa dhaqajee harka lafa jalaatiin irratti hojjechaa waan jiruuf Qeerroon keenya bakka jiru tokkummaa isaatiin ka'ee shira kaabinoonni bilchiginnaa xaxaa jiran kana akka fashaleessu Qeerroon keenya shira kaabinoota bilchiginnaa kanaaf akka gadi hin jenne. Oduu keenya biraatiin magaalaa Amboo keessatti namoonni humna tika mootummaatiin hidhamaatii jiru. Mootuu gurmeessaa fi kaasaa'ee qananiisaa namoota hidhaman keessaa warreen maqaan isaanii OMN dhaqqabedha. Mootuu gurmeessaa gaafa fulbaana 15 bara 2021 ganama barii mana maatii isii itti seenuun ukkaamsanii kan hidhan hanga har'aatti mana murtiitti hin dhiyeessine mirgi wabii isiitis hin eegamneef. Gama biraan kaasaa'ee qananiisaa nama jedhamu waggaa 2 guutuu yakka tokko malee qaallittiitti ergaa darramaa ture booda
hiikanii turtii torbaan tokkoo booda ammutti deebisanii hidhaniiti jiru. Mootuu osoo hin hidhin dura itti gaafatamaan dhimma nageenyaa magaalaa Amboo kan ta'e Baayyisaa Huseen namni jedhamu ergaa karaa inbooksiitiin obboloota kee mootummaa irraa dhaabuu baannaan maatii keessan hunda irratti tarkaanfii fudhanna jechuun dorsaa ture jedha odeeffannoon garas arganne. Hidhamtoota kana lamaaniif kanneen maqaan isaanii nu hin dhaqqabin biroo humnoonni tikaa adamsanii hidhuun mana murtiitti osoo hin dhiyeessin teessaa jiraachuu maddeen OMN tti himaniiti jiru. Yeroo ammaa kana dargaggoonni magaalaa Amboo bilisaan bahanii galuun yaaddoo ta'ee jira. Maatiin waa'ee ijoollee isaaniif baay'ee yaadda'anii jiraachuu maddeen Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jiru. Gabaasni kan Muhammad Faantaaleeti. Oduu keenya biraatiin qaamoleen nageenyaa bilisqinnaa dargaggoota irreecha irraa ittisuuf tarkaanfii fudhachuun jalqaban jedhamaati jira. Godina Shawaa Lixaa magaalaa Ambootti dargaggoonni irreecha hora Finfinnee irratti hirmaachuuf qophiirra jiran shanee jedhamuun irreebichi hamaan irra gahuu Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jiru. Gabaasaa dabalataa Na'iimaa Umartu dubbisa. Qaamoleen nageenyaa bilisqinnaa dargaggoota irreecha irraa ittisuuf tarkaanfii fudhachaa jiru jedhame. Godina Shawaa Lixaa magaalaa Ambootti dargaggoonni irreecha hora Finfinnee irratti hirmaachuuf qophiirra jiran shanee jedhamuun irreebichi hamaan irra gahuu OMN tti himan. Dargaggoo Bicaaqaa Tolaa eebba obboleessa isaa Yuunivarsiitii Amboo irraa eebbifamuu irratti argamuuf Wallagga Lixaa irraa gara Amboo akka dhaqe himuun dubbii isaa eegala. Erga Yuunivarsiitiitti obboleessa isaa eebbisiisee boodas mana hiriyaa isaa Daani'eel Tasfaayee jedhamuu buufachuun isaan waliin irreecha hora Finfinnee dhaquuf achuma turuuf akka yaade kan himu Bicaaqaan fulbaana 8 bara 2014 galgala garuu waan nuti hin eegintu nu mudatee jira. Milishaa fi poolisiin humna addaa mana isaan buufatanii jiran marsuun halkaniin mana cabsanii seenani. Akkuma seenaniinis miseensota maatii mooricha keessa jiran hunda reebuu akka eegalan hima. Isin shaneedha irreecha dhaquuf qophaa'aa jirtu jechuun amma lafaa ka'uu dadhabanitti reebamuu isaanii kan himu Bicaaqaan hiriyaan isaa jiraataa magaalaa Amboo ta'e Daani'eel illeen akka malee reebamuu isaa ragaa ba'a. Haati warraa fi namoonni mooraa san kireeffatanii jiranilleen osoo hin hafin reebamuu kan dubbatu Bicaaqaan ergasii waajjira poolisii magaalaa Ambootti konkolaataadhaan fudhatamuu dubbata. Mooraa waajjira poolisii magaalaa Ambootti reebicha dabalataa akka irra dhaqqabee OMN tti himuun gara guyyaa 4 erga hidhamanii booda himatni isaan irratti akka baname hima. Fulbaana 12 bara 2014 himatni isaan irratti baname mana murtiitti dhiyaachuu kan himu dargaggoon Bicaaqaa Tolaa manni murtii himata baname sana ragaa waan hin qabneef erga kuffisee booda akka isaan hiisisee hima. Haa ta'u malee reebicha isaan irratti raawwatameen Bicaaqaa fi Daani'eel akka malee miidhamanii kan jiran yoo ta'u Bicaaqaan yeroo ammaa kana hospitaala riiferaala Naqamteetti yaalamaa jiraachuu dubbata. Magaalaa Amboo keessatti sochii irreechaa ilaalchisuun dargaggoowwan hedduun hidhamaa fi doorsifamaa jiraachuu Oromiyaa Miidiyaa Neetwork odeeffatee jira. Oduu keenya biraatiin ministeerri dhimma dubartoota daa'immanii fi dargaggoota Itoophiyaa Filsaan Abdullaahi Ahmad hojii gadhiisuuf iyyata galfachuu fuula Twitter isaan irratti barreessan. Adda Filsaan Xalayaa Abiy Ahmad barreessite irratti wanti safuu fi naamusa kiyya miidhan kamiyyuu faallaa waan an itti amanee fi duudhaawwanii waan ta'eef amantaawwan kanneen diiguun ammoo mataa kiyyaa fi lammiilee koof amanamummaa cabsuudha jechuun ibsaniiti jiru. Yeroo Itoophiyaan qormaataawwan garaagaraatiin raafamaa jirtu kanatti murteen akkanaa sadarkaa ministeeraatti fudhatamuun raafamaa sirnaa mul'isa jedhamuun yaadnetti kennamaati jira. Dhimma aangoo gadi dhiisuu ishee waliin wal qabatee karaa bulchiinsa Abiy Ahmadiin hanga ammaatti wanti jedhame hin jiru. Adda Filsaan osoo gara aangoo mootummaa kanatti hin dhufin dura rogeetti keessattuu walitti bu'iinsa baha Itoophiyaa gareewwan Somaalee fi Oromoo jidduutti uumamee ture keessatti marii hawaasaa jajjabeessuun beekamte turte. Bara 2019 tti ammoo buufata TV Walabaa kan jalqabaa ta'e naannoo Somaalee keessatti hundeessiteeti turte. Gama biraan bulchiinsa Abiy Ahmad jalatti filannoo morkattoota irraa bilisa ta'e kan adeemsa sirni bilisqinna mootummaa hundeessoo irratti argama. Manni marii bulchiinsa magaalaa Finfinnee yaa'ii har'a fulbaana 28 bara 2021 taasisan Aadde Adaanech Abeebee kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee gochuun muudeeti jira. Manni maricha Aadde Buzuuneh Abdul Qaadir ammoo af yaa'ii gochuun filateeti jira.
Oduu keenya biraatiin oggura Tigraay irratti buufame cabsuuf sirni bilisiginnaa heddaan buqqa'uu akka qabu ajajoonni waraana Tigraay beeksisan. Sirni gartuu bilisiginnaa heddaan buqqa'u malee dararaan uummata Tigraay irratti raawwatamaa jiru dhaabbachuu akka hin dandeenye ajajoonni waraana olaanoon humna ittisa Tigraay beeksisaniiti jiru. Ajajoonni kunneenis ibsa tibba kana miidiyaalee Tigraayiif kennan akka jedhanittiin ogurri yeroo ammaa uummata Tigraay irratti buufamee jiru tooftaa uummaticha jilbiifachiisuuf yaaluuti jedhaniiti jiru. Guutuun gabaasicha itti aaneetiin dhiyaata. Oggura Tigraay irratti buufame cabsuuf sirni bilisiginnaa heddaan buqqa'u akka qabu ajajoonni waraanaa Tigraay beeksisaniiti jiru. Sirni gartuu bilisiginnaa heddaan buqqa'u malee dararaan uummata Tigraay irratti raawwatamaa jiru dhaabbachuu akka hin dandeenye ajajoonni waraanaa olaanoo humna ittisa Tigraay beeksisaniiti jiru. Ajajoonni kunneen ibsa tibba kana miidiyaalee Tigraayiif kennaniin akka jedhanitti ogurri yeroo ammaa uummata Tigraay irratti buufamee jiru tooftaa uummaticha jilbiifachiisu yaaluuti jechuun ibsu. Tigraay amma booda ugguraa fi ukkaamsa sirna bilisiginnaa jala turuu hin dandeessu kan jedhan jeneraalonni waraana Tigraay kun humnaan lollee bilisummaa keenya guutuu goonfannas jedhaniiti jiru. Weeraraa irratti raawwatameen uummanni Tigraay gaaga'amaa fi namooma hammaataa ta'eef saaxilamuu kan yaadachiisan qondaalonni kunneen wareegama barbaachisu kaffallee karaa gargaarsaa banuun dirqama filannoo hin qabneedhas jedhaniiti jiru. Ajajoonni waraanaa kunniin erga lolli Tigraay eegalee asitti yeroo jalqabaaf bifa kanaan gamtaan ibsa kan kennan yoo ta'u ibsi kunis qophii waraanaa olaanoo humnoonni Tigraay waraana bilisiginnaa haleeluuf qaban argisiisa jedhamaati jira. Ibsa kana miidiyaalee Tigraayiif kan kennan ajajaa waliigalaa waraana Tigraay leetenaantii jeneraal Taaddasaa Warradee fi ajajaa armii 1ffaa birgaadar jeneraal Maagbaay Hayilee, ajajaa waraanaa Tigraay kutaa waraanaa 2ffaa meejar jeneraal Yohaannis Walda Giyoorgis, ajajaa waraanaa kutaa 3ffaa birgaadar jeneraal Hayile Sillaasee Girmaa fi ajajaa waraanaa kutaa 4ffaa birgaadar jeneraal Ashabireedha. Bifuma wal fakkaatuun Tigraay humna ittisa jabaa of danda'e ijaaraa akka jirtu miseensa Seentiraal Komaand Poostii Tigraay leetenaantii jeneraal Tsaadqaan Gabratinsaa'ee beeksisaniiti jiru. Waan hunduu akkaatuma karoora keenyaatiin deemaa jira kan jedhan jeneraalichi qophii fi karoorri waraanaa humna ittisa Tigraay kunis qabsoo uummanni Tigraay taasisaa jiru gara boqonnaa haaraatti kan ceessuudha jedhamaati jira. Oduu maddeen alaa irraa arganneen aangawoonni ce'umsaa Suudaan mormitoota baha biyyattii keessatti ujummoowwan boba'aa murteessoo lama cufuun akka gara biyya keessaa fi biyya alaatti hiyyaaneef dhaabanii turan akka banamuuf walii galterraa gahan jedhame. Mormitoonni hawaasa beejaa irraa ta'an torbaanotaaf mormii geggeessuun sararaawwan ujummoo biyya karraa galaanaa hin qabne Suudaan kibbaam irraa boba'aa alatti erguuf ooluu fi kan boba'aa hin qulqullaa'in gara Suudaanitti geessan cufanii turan. Sababii mormii isaaniis waliigaltee nageenyaa mootummaan bara darbe gareewwan riphee loltoota adda addaa waliin mallatteessee ture keessaa hambifamutti aaruun jedhameeti jira. Waliigaltichi mootummaan gareewwan riphee loltoota waliin mallatteesse sunis qaama biyyattii keessatti aangoo ce'umsaa yeroo dheeraa waraana irraa gara bulchiinsa siiviliitii taasifamuu ture. Guyyaa dilbataa bakka bu'aan aangawoota ce'umsaa tokko mormitoota waliin marii taa'eetiin ture. Marichis waliigaltee jaarsolii hawaasa beejaatiin akka alergiin boba'aa yeroof karaa buufata baashaayeriitiin darbu kan jedhudha. Buufanni baashaayer ammoo buufata guddicha Suudaan karaa alergiiwwan Suudaan kibbaa irraa ittiin fe'amutti baay'ee dhiyoodha. Jaarsoliin beejaa kunniinis waliigaltee yeroo kanaan booda dhimmicha irratti gadi fageenyaan mari'achuu torban barbaadna jedhaniiti jiru. Bakka bu'aan mootummaa gama isaatiin jalqaba irratti hanga wal dhabdeen kun furamutti buufata Suudaan hin dhiifnu jedhaniiti turan. Gabaasni kan BBC ture Neymaa Martuu Qindeesse. Tolee kabajamtoota daawwattoota keenya oduun idilee har'aaf qabanne kana fakkaatan siraa sabaa ture gama ogummaa kaameraa fi diitaraatiin tuujii muhammad nafaana ture qophiileen oromiyaa miidiyaa neetwoorkii itti fufuun haraa bulaa deebanaamu.